malkabayo yadatte malkabayo bilbil. Qeen abbumaan tola inni jedhan dhuguma. Garin bi jarrabahe wan khale ramfate garin wa horate wan dabre radagate fina fi ali isa matarra olqabate malkabayo yadatte malkabayo bilbilte tikko wan harkatterra malkabayo khannite jireenyi kee inni kale akkamime yahdadume nahfimime jireenya kee inni kale akkamime yahdadume nahfimime. Edaa qeen abbumaan tola inni jedhan dhuguma. Maarri akkana taanaan barfanneerra duruma. Keenyaan keenya argachuuf jaarraa gaafachuu yakkaa harkaa gara faaniyyuu ni dhabnaa laataa'uuf shakkaa. Alagaan qe'ee guutee utuu yaaddoon nu raasuu abbichuun deemaa dhufe kaayyoo guuttatee kaasu. Noori hangafa Oromoo meetti agarsiisi hojii kan afaaniin dubbatte akka argamutti boci jedhanii abbaan gadaa eebbaan harka fuudhanii 4 kiilootti geessan qeerroon itti duudanii inni saameen jedheenii dhugaan fudhatee waadaa addunyaatti agarsiise maalummaa duudhaaf aadaa inni jaarraa kaleessaa hojiin gabaasa qofaa kan nuti oolaa seenu baay'ee keessisaa bofaa abbichuunis ejjennoon taa'ee karoora baasee warra garaaf jiraattu dhimbiibee gadi yaasee kaleessa maqaa qofaan kan jedhan Addisaabaa bareechee lafa kaa'e akkuma damma dhaaba. Meerre warri kaleessa aangoon harka isaa ture of jaallatichi kichuu dhugaaf hojjetu mure arramaaf hin dubbatiin waa'ee Oromoo as ba'ee mooqaaniin qabateetu wantichi garaa ga'ee biyyi keenya yoo jennu sababa qabnaaf malee suusii taayitaan qabnu teessoo yaabuuf dabare jedhe gaa kunoo abbichuun mee kan dubbatu jira kanumatu odeeffama warra faranjii bira eessa geessuun kaleessaa tuffii mirgarraaf bitaa hundumtuu akka jaamaa biqilaa keenya dhiitaa isa jaarraa lakkaa'ee caccabsinee gindillaa kan ija qabuun arga kunoo akkasiin jirra saba tumsuuf hojjenna kan qaroometti signe akkuma maqaa isheetti bareechina Finfinnee dhaloonni dhugaa nyaatus seenaa caafa lafichuu fakkeenya Afrikaati ati galatoomi abbichu.